بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد دامسك إنك تربفأ كبفا قصات تكا أدوت دامسا ولي دبرسنو دامسا راكنا كيستي قصاتك كأجبا هركاسيني قبا قصان كن أدونتون قصاتون أدو أفان كينتي oduuntun nama tokkottu jira duri namni kun nama hiyyeessa horii hin qabu oorruu hin qabu daldala hin qabu bahara gubbaa qubata bahara dhaqee qurxummii waan achi keessaa fudhate haga tokko gurguratee waan nyaatuuf waan soodaa fi bunaan keessaa bitatee haga kaanis galateeni nyaatan jiruun isaan akkana jechuudha. Nama kanatti guyyaa tokko isa karakkoo akkanaa kana keessa zamana dheeraa ture guyyaa tokko qurxummii haga tokko qabatee magaalarra bahee garii gurguree waa soodaa bunaa fi waan nyaataniin keessaa bitatee takka ammoo fuudhee galeeni haadha mana isaatiin niitii isaatiin nuu qopheessi jedheen. Yeroo siin mataarraa murtee garaa baqaqsitee silaa dhiqii qopheessi jettu garaa keessa faaya bareedduu takka isiin hin argin akka ajaba xiftu santu garaa qurxummii keessa jira. Iyyitee na dhaqa abbaa baluu jetteen abbaan baluu dhufee yoo ni ilaale kunoo faaya ajabaata akkan bareeddu jira. Yoo suma wayaa hidhatee faaya fi dhiqee qopheeffatee hidhatee wayaa guduunfatee ka'ee magaalaa dhaqe. Magaalaa isaanii kalooftu dhaqee suuqii meetaa fi ziqaa gurgurtu dahaba gurgurtu tana bira deemee abboo faaya tana qabanarraa bitadhaa jedheen. Namtichi akkana ilaalee gara gaggalchee ilaalee abboo waan qabu hundaa odoo sii kenne sirraa bitachuu hin danda'u jedheen waan hin danda'umtuun humnitiyyaa ol jirti. Garuu mala sii dhawa waan gootu jedheen magaalaa guddoo dhaqii magaalaa abaluutu nuxaantona dhaqii nama akkana ka warri dahaba qabu hunduu dahaba itti geessanii namarraa bitu isa ka horii guddaa qabu isa bira geessi inni sirraa bitatu malee humnitiyyaa ol jedheen. Achumaan egaa karaa qabatee magaalaa guddittii dhaqee namticha bira dhaqee narraa biti jennaan namtichi ilaalee gara gaggalchee waan hagana qaalii takka hin garreeni bituu hin danda'u humnitiyyaa ol jedheen waan qabu hundaa odoo sii kenne sirraa bitachuu hin danda'u. Garuu mala naa dhaegaa jedhee namni biraa kasirraa horii qabu eenyu ka'an dhaqee waan kanatti gurguradhu. Namni biraa hin jiru tokkolleen sirraa bitachuu hin danda'anii garuu mootiin biyyaa sirraa bitachuu ni danda'a isa bira deem jedheen. Karaa qabatee mana mootii biyyaa dhufee mana biyyarraa bulcha masara biyyaa dhufee yoo inni dhufe waardiyaan dhaabnan bara akkana faaya ajabaata akkana ta mootiin barbaadu harkaa qaba jennaan dhaqanii itti himanii fidaa jedheen. Seensanii faayataan fuudhee ilaalee garagalchee ilaalee takka waan hagana bareedaa rabbi hin agarsiifne jedheen. Haguma jiru gatii sii beekee siin himu garuu waa sii godha jedheen. Mana kiyya ka bakka mallaqaa fi addunyaa tiyya horii kiyya an kaayadhu guddicha kana sii banan jedhee makaazina kiyya. Kamallaqni keessa jiru jechuudha. Dahabni keessa jiru. Addunyaa marti keessa jirtu. Kana sii bananii sa'a jaha sii kenna jedheen. Sa'a jaha waan dandeettu keessaa fudhadhu. Wanni ati keessaa fudhattu sun qiimaa sii haa taatu jedheen. Hayya dhanii walii galan. Garuu waan gootu jedheen. Abbaa miskiintichi kana jedhaan. Sa'aan jaha natti guddattee sa'a jahan danda'u sa'uma lama naa godhe jedheen. Wama waan sa'a jahachi keessaa qabadhu hin qabu sa'a lama. Lakkii gatiin isii guddoo waan kana sa'a lamatti hajaa fixachuu dadhabuun mala. Sa'a jahasii godhe sa'a jahatti lamumaan angooni mootii kenninaan lamaa miti jahasii godhe deemi yoo feete tokkottuu keessaa baay'atanii garuu gara kennan jaha deem jedheen. Achi ka'ee bakka ta'an bananiif yoo inni bananiif wanni hunduu waan inni takka an argin dahaba tuulamee jiru dahaba mallaqaan tolfamee akka mallaqatti jiru dahaba akka dubartiin hidhattu kana babbareechifamee jiru faaya kan bifa guutee jira keessa deeme duuba. Osoo keessa deemu achi wanni mul'atu siree bareeddu takka hin argin siree santu achi mul'ata. Dhaqee qaqqabatee ilaale siree. Boo siree akkam bareeddu sun jedhee siree mootichaati. Gamana garagalee ammallee yoon achi ilaale kunoo dhihanni qophaa'ee jira. Dhihana kana babbanee ilaale maraa. Dhihanni akkam urgaa'u dhihanni. Amma duuba eessarraa eegalta jedhee. Tam dura fudhattaa akkami guurtaa eessa keettaa akkami walitti qabdaa akkami baattee galtaanii tana gore amma. Waan jedhee aboo amma humnan qabu an laafa hiyyeessa beela harkaana qaba akka ganama hana subii ganamfadhee hujii dhaqee hafuuran baafannee dura
waan godhu jedhe dura mee dhihana san dhaqee nyaadhee beela bahee eega humna argadhee beela bahee as deebi'ee eegasii humna godhadhe waan fuudhuu danda'u walitti qabadhee eegasii fudhadhee deema jedhe dhihana kaan banee akka gaariitti nyaate dhihana hundarrahu foon dhaqee gamana dhaqee dhihana marayyuu akka ajabatti nyaatee quufe qiyaasa malee haaloo irraa bahee jechuudha. Irraa baanaan quufe amma akka ajaba quufe abboo quufa hagana gahu kanaan waa baachuu hin danda'u diqqoo taa'ee hafuura baafadhee humna godhadhee akkasitti ka'ee akkasitti hojii seena jedhe. Bifa saniin humna godhadhee akkasiin hojii seenu malee quufa guddaa kanaan waa baachuu hin danda'u jedhe diqqoo hafuura baafatuu qaba. Yoo inni akkana siree ta'an arge amma fagoo achi mul'attu. Mee siree tana gubbaa dhaqee diqqoo hafuura baafadhee eegasii deebi'ee qajeela sa'a guddoo qaba. Meeshaa kiyya baadhee fudhadhee deema jedhe. Siree ta'an koree ciisee rafe. Sa'aan jahiintuun hirriba keessatti harkaa dhumatte. Isa ka ciisu dhufanii kaasanii aboo sa'aan jahiin dhumatte bahi jedhaniin. Akkam ammu kana gadi hin ciifne lakkii dhumattee bahi jedhaniin. Lakki abboo waa takka illee fudhadhe hooma fudhadhe waa takka hin jirtu waan duraan fudhatte malee sa'a jaha sii kennanii jahafuu hamma sa'aan jaha dabartee jirti homaa mirga tokko illee hin qabduu bahi jedhanii qullaa keessaa baasan. Namni kun hagamta akka kasaare hagamta akka gowwaa ammoo guddoo kasaare. Osoo silaa aqlii qabaatee takkittii dhufeen silaa dahaba san silaa waa fudhatee meeshaa qaalii san guurratee meeshaa saniin deemee magaalaa dhaqee dhihana fedhe nyaachuu hin danda'u. Ammaa miti haga du'utti dhihana fedhe nyaachuu hin danda'u sila. Ammoo firaashaa fi siree babbareedduu biraa bitatee mana bareedaa ijaarate yeroo takka irra rafanii irraa ka'anii miti haga fedhe irra ciisuu hin danda'u sila. Ni danda'a. Garuu hin goone laal. Waan isa fayyadaa guddoo dhiisee waan bu'aan qabnetti yeroo ofirraa fixe. Qissaan kenna asirratti dhumata. Ammoo hin dhumanne maal irraa fayyadan natti hin dhumanne. Qissaan oduun achirra taa dhaabattu. Maal waan kanarraa fayyadan natti asirraan dhumanne waan guddoo irraa fayyadatu qabna. Fakkii biraa haa kennu mee qissaa kana bira. Meet faayin wanni bareedduun inni argate sun lubbuutii yaa jedhume. Lubbuu teenna wanni sirra bareedaa hin jirtu wanni sirra qaalii hin jirtu. Manni sii bananii irraa fayyadadhu siin jedhan sa'a jaha sii kennan sun jiruu nu dhufnee irra jiraannu tana. Umrii haga tokko sii kennee rabbiin irraa fayyadadhu siin jedhe kuunnooti wanni marti hin jirti. Wanni babbareedduun dahabaa tamaalii tamallaqaa sun ibaadaa rabbi yoo dandeettee ati guurrattee akka dandeettetti irraa fayyadatte waa yeroo dheertuuf si fayyadaa irraa guurrachuu dandeetta. Dhihanni acha isan jiru sun waan lubbuun namaa feetu. Waan lubbuun namaa feetu. Dhihana san dhaqxee firaan hin nyaatu lubbuun namaa fedha. Shahwaa lubbuun namaa feetu jechuudha. Sireen achi jirtu sun dagatiinse ilmi namaa if dagatu jechuudha. Amma nama san yeroo qissaa kana dhageenyu hagamta akka gowwaa inni itti dallan lubbuu teenne bira qabnee yoo ilaallu ammoo anaaf si hagamta akka gowwaa. Hagamta akka waan kanarraa fayyadanne jiruu tanarraa fayyadanne waan nu fayyadaa fudhannee deemu jirra. Moo hagamta akka waan lubbuun teenne jaalattu qofaa faana deemaa jirra. Hagamta akka if dagannee ciisu jirra. Tana wal bira qabnee haalaallu. Akka namtichi sanii akka hin taane jiruun tun gabaabduu. Osoo nu waan xiqqollee dabarten seenee nurraa dhumatti osoo siin nurraan dhumanne ammoo waan nu fayyadaa harka keessa qabanne bira haa deemnu. Haganaaf egaa rabbi karaa fi nu haa laaffisu waan ifii jaalatu rabbiin nu haa jaalachiisu waan ifii jibbu rabbiin guddaan nu haa jibbisiisu khayrii waliin nu qabe addunyaa akhirallee qananii waliin nu qabe nu haa qananiisu afaan tokko nu godhee rabbiin guddaan ummata keenya gara gaarii nu haa oofu wal jibbuuf wal loluuf wal rakkisuuf wal hamatuuf wal arrabsu rabbiin guddaan nurraa haa qabu kanaafuu jaalala jidduu teenya rabbiin guddaan haa kaayu gabrummaa rabbiin nu deebisini guddina fiitiin bilisummaa walitti nu haa dhaabu haganaaf egaa jiraadha naga rabbiitiin haga dhaamsitti aanu keessa wal geenyu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.